Dalagaas dhufee guyyumaan ijaazaa qabutti deemee maxoo kuma nyaata godhaa oola guyyaa wanta. Yaa kee amma kijibee nurraa dhiisii waan nyaannu nuti ta'e. Hin godhaan nyaata. Yoo arraan tana na gabbaastee shirshir jeetiin deebi'uu barbaada. Guyyaa dheeraa ala oolaan. Aluman nyaannee aluman dudduunee fataa jennee qaba. Maallaqa ni qabda? Maallaqni kajaarsa kiyyaati hamaan hin jaaran kabiraati. Kajaarsa kee kan cinqii dhiisiti maallaqa itti ala baanee alaa itti wannaa jennu sana ni qabda yoo ta'e amma nasii yaan ni yaan rakkoo. Maallaqni sirra. Hin qabu maallaqa. Kalas. Akkas taanaan irra gadaa nyaachuu kennu hin jiru. Yaa kee kaatee ni gootamu. Hin godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya jirra jirtu isiniin jechaa jiruuf jireenyi keessan maal fakkaata? Arran tana gaa kunoo guyyaanis jimmaadha akkanatti saasaa jennee taa'u jirra jechuudha. Guyyaan irraa kuni hedduu takka bareedaa si'anii hedduu takka namatti tolaa jechuudha daawwattoota keenya. Arraan tana maal qabattee dhufte jettanii viidiyoo ajaa'ibaa yaani waan ajaa'ibaatiin isiniif qabadhee dhufe. Akkuma beektan gaa har'a guyyaan jimmaa waan ta'eef anillee dalagaan qabu hajjillee dalagaa irra jiru hundinuu ijaazaa qabna jechuudha. Namni biyya tana keessa jiru tokko tokko yoo taate malee irra hedduun ijaazaa qabaa jechuu guyyaa jimmaati. Saniifuu gaa daawwattoota keenya arraan tana maaliin godhu deema jettanii ammaan tana faxara nyaannee xiqqisho turree jechuudha. Amma azaanni xiqqoo dhiyaatee jira waan ta'eef hajjiinis karaa salaataa deeme. Saniifuu ammaan tana ani prankiin tokko naa dhufee jechuudha osuma akkasiiti. Prankiin kuni maali yoo jettanii eega Caaltuun asii deemte yaani takkaa takkaa hajjiin eega Caaltuun mana kanarraa baate jechuudha. Qiimumaa naa godhu dhiisee yaani akka gizee Caaltuun jirtu sanitti na gabbaasee nu gabbaasee shirshir nu godhee maal gizee Caaltuun jirtu sani dhuguma sanitti yaani mush dhugumatti viidiyoo yaani waa hunda bakka deemnu hunda viidiyoo isin waraabne malee yeroo hunda nu gabbaasa jechuu gizee san. Laakiin eega isin mana kanaa deemte booda takkumaatu hottu gabbeellee naan hin jenne obbaaleen namni gaa waa hunda firaa jijjiiruuf barbaadaami. Hattaa nyaatallee saniifuu hattaa gabbaanillee naannallee hin jenneen takka anillee oromaan ibsee jechuudha. Saniifuu har'aan tana maaliin godhu deema jettanii hajjiidhaaniin eega Caaltuun mana kanaa kuttee takkaa na gadi hin baafne saniifuu har'aan tana mana kana ooluu hin barbaadu. Bakka manni na salachee jira akka malee manuma kana na jibbisiisee jira. Saniifuu har'aan tana waan guyyaan ijaazaa taateef na gabbaasii alaan ooluu barbaada hin jaan bakka guyyaa har'aa kana deemnee shirshir jennee qadaallee hatta laaqanallee aluman nyaannaan jaanii jechuudha. Taakkanaatti daawwattootaa fi kabajamtoota keenya waan inni jiru kanuma waliin agarru ta'a jechuudha. Eega Caaltuun mana kanaa deemte qiimumaa naa godhutti hin jiraatillee yoo feete deemuma naan jaa malee yooniin xiqqumallee ani waamuma takka illee itti kaase munkeen ammaan tana waan naan jiru kanuma waliin agarru ta'a jechuudha. Hanga dhumaatti nu faana tura. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenyaan salaatee deebi'u jira jechuudha. Ammaan tana karaan jira naan jee bilbilee fi saniif ammaan tana dhufuun dhabuu jechuudha. Hanga dhumaatti nu faana tura. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa. Salaate? Hin kijjiirra salaatu dhuga. Salaate. Salaate. Maal salaatu ture? Sama wajjin jira. Sama wajjin jira. Maa hojiin qabdu? Hojii maali yaani? Wayin sarraatiin mana kanaati hojii. Haati manaa saraatinyaa mana ta'e kan beektu. Moorasii. Yaani gisee wanti sarraatiin nyaatamuun nama sirrii miti. Saraatinyaa si'a qata dhugaa. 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 La. Eegaa maali jedhan? Dhugaan siin ta'a. Yaani gisee hunda harreen taane kanuma dalagaa oolu gisee hunda. Saraatinyaa qaxaruun maallaqa barbaachisa. Kan bilaashee ta'a. Anu sarraatiin mana namaa dalagaa sarraatiin namaa maaliin ta'a? Mana kiyyatti sarraatiin nama kanamatti sarraatiin nama. Keef yaani? Amma misaan nu goote. Hin goone. Hin goone. Lee? Leeshiin godhamee gizuma takka illee eega Caaltu mana kana duraan maa nurratti fakkeessu jirta. Gizee Caaltuun jirtu malee gizee tana namaa miti mi? Waan jechuudha. Jechuun kayya kan masalan gizee Caaltuun mana kana jirtu fuuteen dubaastee qalallee alaa nyaachuu turree achii bashannanuu turre. Ammaan tanoo khalaas wanta akka illee hin jirtu jechuudha. Akkasii. Ni jettee ta'e. Leesha irra deebi'aa oolu. Maalli hin barbaachisu irra deebi'aa oolu. Lamaani. Hanga caaltuun jirtu firmaa shururuu na godhuu turte. Gizee caaltuun kuttee ammoo firmaa baxxaq lafa na goote. Yaani harkumaan eelaa fudhatte jechu fayyada. Laa sana osoo hin taane ushururuu isiin hin ta'u. Ahaa saniif akkasitti ani. Dhageeffadhu kaa. Aywa. Ushururuu wanni isiin hin taaneef isiyyuu osuma akkas ushururuu jennuun kuttee mire. Sillee shururuun si gochuu jibbee osoo hin taane yoo shururuu si godhe ni kuttee sodaadhee ta'u jira. Malee an biraatiin miti. Isaan kutaa. Baasuu fiddee ammaan tana. Kanaaf guyyaa hundaa asumaan bakka dalagaas dhufee guyyumaan ijaazaa qabutti deemee maxoo kuma nyaata godhaa oola guyyaa hundaa. Yaa kee amma kijibee nurraa dhiisii waan nyaannu nuti ta'e. Godhaan nyaata. Yoo arraan tana na gabbaaste shirshir jeetiin deebi'uu barbaada. Guyyaa dara ala ollaatti. Aluman nyaannee aluman dudduunee fataa jennee qaba. Maallaqa ni qabda? Maallaqni kajaarsa kiyyaati hamaan hin jaalan qabaate. Kajaarsa kee kan cinqii dhiisii maallaqa itti ala baanee alaa itti wanna jennu ni qabdi ni qabda yoo ta'e amma nas yaa ni aan rakkoo. Maallaqni sirra. Hin qabu maallaqa. Kalas akkas taanaan irra gadaa nyaachuun keenya hin jiru. Yaa kee kaatee ni gootamu. Hin godhu. Saniif amma kan na gabbaati. Eessa? Yaani shirshiriin deemu barbaade si'a. Shirshirii maal? Mana kora keessa asiin deemaa hammaa bira dhaqaa saaraa bira dhaqaa ol deebi. Kunis shirshiriidha. Maali maali duba wayin wanta deemu jiraare. Tamam Asiin osoo madaba kaafee asitti deemu dadhabanii. Har'a guyyaan boqonnaadha. Guyyaa boqonnaa olii gad deemuun tana guyyaa boqonnaa namni mana ofii taa'eeti hara. Guyyaa kaan ka deemu dandeenyu guyyaa kaan dalagaa arrabicha boqonnaan ta'e. Guyyaa boqonnaa duuba namni mana boqotee ofirraa haara baata buna dhaabee mee mana kanallee mana dubartii fakkeessee yaake. Mana maal fakkaata mana dhiiraa fakkaata. Dhiirri kan mana dhiira soora qabduun fakkaatu mana wandiraa ta'e taraa nama keessa galu fakkaata. Aslasii keessa galaame achi tarchigaa. Siituutu dalagaa irratti gala. Sanifaan dalagaa irratti ture kaa. Dadhabeetiin jira laakiin manni humaan tani kunoo haramee jira tolfamee jira. Sanii ala Haramuu sana anuun haraa anuu haramuu anuun hara. Mee akka dubartii fakkaadhu waa mana keessa dhidhiisi mana dubartii haa fakkaatu manni maal manni. Dhiira dhiira fakkaatu jira dura. Dhiira dhiira fakkaatu jira amma. Ee kamarre. Ee wanta baasuu fiddee. Baasaa miti kamee mee anamma yeroo namni billahi guyyaa jimmataa si lamma yaani yoo maan callis illee addirqimaan haasa'e sana jetta sana. Ambar dubbiin barbaadu jedhee barra yoo wanni wayii lakka badaa jiru arge dubbiin barbaadu ofirraa usiisuma ta'a bara. Asan maarra immoo dirqimaan haasa'ii na jettu sun rakkoo jirta. Maal haasa'e taasise kaan qabdu. Yaani wanti fiddoo takka hin jirtu leenyi waan takka illee hin balleessin. Yoo ammoo akka manni akka dhalaa jette kun waan dhalaan hin jira haa. Ni jirta malee dura mana keessi tokko dhalaa fakkeessi gabboo feeta dhalaa urgeessiti booda gabbaata malee osoo akka dhageeffadhu dhalaa urgaa jechuun manni mana dhalaa mana buna as dhiyeessitee daabboo as dhiyeessitee fandiisha waan garaagaraa mana ni jiraame. Mee haali kun cillimii. Dirqama dhaabuu miti bara dirqama danfisuu miti bara meeshaa dhiyeessanii ixaana mana aarsanii. Maali isiin rekomooti nyaachuu danda'u? Ay maali? Yaa Rabbi hayyaa akkamiin ta'a? Maali isiiniif rakkaboota irraa maal qabdu? Yaa akki anuma qofa moo qoyi mana hundaattu akkana moo? Manuma kiyya qofa rabbii kana arrabboo kana yoo. Ee du'aa. Laa sanii miti amma mana namaa yoo dhaqu guyyaa mana namaa dhaqu uumaa ajaa'ibaa arga mana namaa kanatti. Garuu mana kiyya. Wanti ajaa'ibaa san natti hime. Natti hime wanti ajaa'ibaa san maali? Laa wanti ajaa'ibaa kama wanni an argu. Yaani mana namaa yoo dhaqu manni namni hunduu waa hunda yaani dubartiin akkama teettee harka marattee teettee namni. Isin amma bar yeroo an bakka kamiyyuu hojiirraa yoo galu yeroo an salaatii galu yookaan rafta yookaan as gubbaa teettee dhahiita yookaan immoo akkuma nama mataan dhukkuba hunda rukun jettee teettee dhahiita duuba mee an simatanaa wal wallaalee. Masalan ammoo shamarran akkasitti mana keessa taa'anii waa godhan san guyyaa hunda deemu harkatan guyyaa hunda jaarsi gabbaasan. Jaarsi kam gabbaa eenyu fa gabbaa Jaarsi mana qallabu. Mana qallabaa. Maasha Allah maasha Allah. Yaa fi dubartiin maa mana qallabamtu hin jiru hunduu dalagateetuma innis dalagatee gala isinis dalagattee galti garuu kama dalagatanii waliin galan kan mana ofii bareechifatanii keessa ta'an. Isinoo. Tamanni kun maal ta'e hajji nu dhiifadhu qaba maal godhan daruu godha. Atoo yeroo ani bakka kamiyyuu deemee galu mana kana keessa ciqiciqiin maal hin dhabamu an bara ofii kiyyaa. Osoo namni kun ana ta'uu baate nama obsa yaani obsa kiyya osoo dabarsuu baadhe. Akka torbee takka anaaf waliin jiran beektaa? Maashaallah. Torbee takka torbee musu. Yaani akkanatti obsa qabdee jechuudha. Kalaasii quudheetiin jira akkam. Mee maal ta'e wanni kun nyaata ittiin godha. Yaani gizee hunda mush darbu. Nyaata itti gootaa bire nyaata itti goota. Haya beela'ee jira nyaata naaf fidee nyaata gootee keessa naaf fidee. Hin goone irra. Tama kaan dhangoon guyyaa hundaa akkasuma ree. Guyyaa hunda akkasuma? Eega guyyaa dura osoo guyyaa hundaa osoo kakuu ta'e har'a illee nama goota. Namni bara mana ofiitu waa godhateeti yoo akka tasaa namni nama dhufa akka tasaa namni beelee tokko dhufuu danda'a. Waa godhattee alallee bahuu yoo barbaadde mana keessa wanni nyaata dhageeffadhu iyyini. Mana keessa wanni afaan hin qabu jiraachuu hin dirqama. Aqalli ishee daabboo waan ta'a. Daabboo nyaachuu feeta. Daabboo nyaachuu feetaa miti bara. Nyaachuu feetaa miti bara. Aqalli ishee waa wayii namni mana keessa akkamitti dhaba kan jedhu. Atama bara waa takka mana keessa jiran. Nagaan taane akka dhalaatti waa haasawaa ta'a ammaa tan bifa dhokaan naga baase ammaa tan ta'an barbaada mana kana keessa. Kalaas. Ay dhalaa fidadhu sarraatinyaa feete deem jaartii biraa fidadhu nan galchu dhalaa maal nuti dhala si fakkaachuu jenne moo. Akkasii mire jecha tana qabadhu. Jecha amma jecha tana guyyaa biraa dhageeffadhu seenaaf kaa'u. Guyyaa akkamii masala? Seenama tanaaf kaa'u dhali deemii fidadhu naan jettee mire. Jecha tana garuu seenaaf barreessi daftara irratti yaadu maali guyyaa jummaa mi? Laa deemee fidadhu. Dhageeffadhu barreessiiti ol qabadhu. Har'a guyyaa meeqa jimmata guyyaa barreessii ol qabadhu. Guyyaa tokko sii dhufa. Yaa Allah. Deemii ol fidadhu deemii akkana godhadhu ambar fidachuu godhaniiti ambar yoo amma gabba'e dhalaa 4 5 gurra qabee osoo mana kaasisuu hin danda'a. Dhageeffadhu waa koflaa miti an amma si wajji safaataan jiru an amma dhugaa dubbachuu jiru keessa kee haa jira amma yookaan soba si fakkaatami. Yaani. Dhalaa fedhe mana kana usseessuu hin danda'a garuu 2000 qabaniin taa'uu jedheeti malee. Laala sanii miti tana osuma silaa shamarran sassi jala deemaniifu akkami yaadda duraati? Akkami yaadda? Simaa kun naachisu jira kaa. Deemi akkas godhi deemi ol fidadhu yaani aniin kun namuma taa'eetuma si'ii tana ija keessa eegaa ol si fakkaata. Yoo akka dubartiitti qaxeettee yoo bulte ahla wasaala yoo buluu baatte immoo akka dirqii keetti bultu bar. Yaa Allah guyyaa hunda numa taa'i bunuma danfisi hojjuma dhaabi shaama dhaabi haadha wallahi daddabnee jirra akkam. Tamam. Kamana arabaa sun irra dabree jira. Kana sammuu teenya qilleensa fudhattu gaa kan nu gabbaase ammaan. Kamana arabaa dantaa mana arabaa jira mana kan kee dura mana kan kee sirreessite mana arabaa tarta. Kanaafin dalagu jira bar mana arabaa. Kana moo jaarsa keessa jira. Kanaafin dalagu jira. Kana moo jaarsa si jira. Kanaan naa jaala. Akkasii mire. Ayyee bareeda. Keef yaani bareeda. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya kun akkuma argitanii jechuudha. Hayyee dubartii biraa fidadhu malee zeebbee eessa akka fidachuu deema Allaahu aalamii. Saniifuu ammaan tana deemeetiin piraank jaanii yookaan ammoo deemeetiin sossobee sitti ol deebisaa jechuudha. Hanga dhumaatti waan faan turtaniif galatoomaa isiniin jenna baay'ee baay'ee.